Guyyaa guddicha araaramni Rahmaan itti dhangala'u. Guyyaa sheyxaanni rifatee dhama'u. Guyyaa qaama dura qalbiin ma'siyaadhaan dhukkooytee dhoqqooyte keessa dhiqamtu. Guyyaa Rabbiin namoota ofii jaalatee fi kabaje galmee warra jahannamirraa maqaa isaanii haqu. Yawmu Arafaa. Guyyaa guddicha. Guyyaa ummanni Islaamaa miliyoonotaan lakkaa'amu tabba bareedaa Nabiyyoonni Rabbii Ibraahim irraa qabee haga Nabi Muhammaditti irra dhaabbatan alayhi salaatu wassalaam irra harka isaanii ol qabatanii yaa Rabb jedhan, qomni isaanii addunyaa tana hundarraa qullaa tahe illa Allah yoo Rabbii tokkocha ta'e malee, yakka tokkoof hin rifatan yoo yakka Rabbii fi isaan jidduu jirtu ta'e malee, waan tokko hin barbaadan araarama ilaahii san malee. Rabbiin akkana jedha jedhan guyyaa Arafaa. Wa innahu layadnu yaa malaa'ikatii, yaa malaa'ikaa tiyya, laalaa gabroottan kana, atawnii shu'than ghubraa, miilli isaanii dhukkaa'ee rifeensi isaanii faagga'ee ma'siyaa baadhatanii natti dhufan, ishhaduu malaa'ikatii, malaa'ikaa tiyya ragaa naa baya, annii qad ghafartu lahum, ani jara kana hunda araaramee jira jedha Rabbi. Ulamaa'ni Islaama maal jedhan? Rabbiin guyyaa Arafaa warra Arafaa dhaabbatuun dhaadachuun warri Arafaa dhaabbate Rabbi isa araarame jechuudha jedhan. Sababni isaa nama yakkaan xuraa'een Rabbiin hin dhaaddatu waan ta'eef. Yoo ummata Arafaa miliyoonota san keessa jiraachuu baattellee Rabbiin hujjaaja Arafaa dhaabbatuu sun Rabbii kee kan addunyaa keessa facaatee ati argamtu saniiti. Yoo araarama Rahmaan iddoo Arafaa dhaabbachuu dhabeedhaaf hin dhaba jettee ka shakkiitu ta'e gonkuma hin shakkin, badhaasa guddicha Rabbiin rahmanni isaa addunyaa hunda wal ga'u karaa Nabi Muhammadiin nu biraan gahee jira. Abuu Qataadaan Nabi Muhammadiin gaafate sallallahu alaihi wasallam, yaa Rasuulallah, sadarkaan guyyaa Arafaa soomuudha Rabbiin biratti maal qaba jennaan, faqaala sallallahu alaihi wasallam, innii ahtasibu ala Allah, an Rabbii kiyya irratti herreeggadha, soomni guyyaa Arafaa tokkochi yakka waggaa dabartee fi waggaa dhuftuu guutumatti dhiquu jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mee xiinxali, yakka halkan 700 guyyaa 700 sooma sa'aatii muraasa qofaaf soomtu yeroo tokkotti sirraa dhiqamu. Yaa Allah, dogongora meeqa ka arrabaa, ka harkaa, ka ijaa, ka miilaa, waa meeqa laayinee bitaa mirgaan faalamnee osoo zambiin foolii qabaatte silaa ka ilma namaa tokko bira taa'uu hin dandeenye, satrii ilaahiitiin sattaramnee har'a geenye. Guyyaa tokkochatti yakki hagas gahu yoo sirraa dhiqamu, dhuguma ati nama ofi yaadu, dhuguma ati nama akiraa keetti yaadu, yoo guyyaa tokkocha kana soomuu dadhabuudhaan dhimma guyyaa iidaatiif nyaataa fi uffata qofaaf shaagalamtee kana qofaan jaatanooftee guyyaa guddicha kana of jalaa dabarsitu, tarii maaltu beeka, waggaa dhufu gaafa Arafaan dhufu ati biyyee jala jiraachuun mala. Xumurri Arafaa addunyaa jiruu teetii gubbatti tokkocha kana ta'uun mala. Carraa kana saammadhu. Guyyaa Arafaa milkaa'uudhaaf tokkoffaan halkan galgala Arafaa san yoo rafuu, galgala san yeroo salaanni subhii dhiyaate dura ka'anii Rabbiin jala harka ol qabatanii osoo ati boottu, istigfaara araarama ilaahii osoo gaafattu subiin sitti haa adaanamu. Dandeessu subii masjida Rabbii dhaqii salaati. Achi booda zikrii heddummeessi. Guyyaan sun guyyaa daqiiqaan isaa, sa'aatiin isaa hundi Rabbiin biratti hundaa olitti qaaliiti. Guyyaa san salaanni shanan masjida Rabbiititti si haa ta'u. Zikriin afaan keetii hin bu'in. Guyyaa san dandeessu harkaan waa hiixadhu. Dandeettu yoo hunda khayrii dalaguu dadhabde yakkarraa of qabuuf tattaafadhu. Guyyaan Arafaa guyyaa araaramni Rahmaan gad dhangala'u. Guyyaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti, maa min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu 'abdan min an-naar min yawmi Arafah. Guyyaa Arafaatii ol hin jiru jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa Rabbi gabrottan ofii ibidda jahannamirraa biliseessu guyyaa Arafaatii ol hin jiru jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyyaan Arafaa guyyaa du'aa'iin qeebalamu, rakkoo heddu, cinqaa heddu, kan maatii, kan jireenyaa, kan fuulduraa, ka amma keessa jirtu, ka addunyaa, ka akiraa hedduudhaan marfamtee jirta. Guyyaan kun immoo guyyaa furmaataati. Yaa Rabbi jecha tokkocha kanaan rakkoo hedduu furmaata sii ta'uun mala. Ilaahii kiyya. Jecha tokkocha kanaan dhibee hedduu keessaa bahuun malta. Rakkoowwan, fitnaa adda addaa anummaan keessaa bahaa jettee ati rakkataa turte keessaa Rabbi si baasee jira siin jechuun mala. Rasuuli Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam hadiisa keessatti maal jedhan? Khayru du'aa'i du'aa'u yawmi Arafah, irra filamaan du'aa'ii du'aa'ii guyyaa Arafaati. Wa khayru maa qultu ana wannabiyyuuna min qablii, irra filamaan, irra caalaan anaa fi nabiyyoonni na dura dabran jedhan guyyaa Arafaadhaa jecha laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa alaa kulli shay'in qadiir, jecha kanaa ol hin jiru jedhan Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam. Guyyaa Arafaa Ibliis, shayxaanni akka malee rifata jedhan Nabi Muhammad. Araarama Rahmaan ka gabroota isaatii gad dhangala'u saniif jedhee guyyaa Ibliis akkaan xiqqaatu, hamileen isaa cabu, dhama'ee bakka seenuu dhabu yoo guyyaa Badrii ta'e malee guyyaa Arafaatii oli hin qabu jedhan Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam. Guyyaa Arafaa waggaa dhuftutti waan kadhatte ija keetiin arguuf jirta. Guyyaan Arafaa guyyaa milkiiti. Rakkoo dhuunfarraa qabee akka biyyaatii fi akka addunyaatti qabnu hunda Rabbiin nu haa furu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.